Addis Miidiyaa Neetwork odeeffannoo waqtaawaa bashannansiisaa fi barsiisaa ta'an hawaasa biraan ga'uu irra darbee hojiileen misoomaa hojjetaman bahanii akka mul'atan taasisuun rakkoolee kenna tajaajilaa jiraattonni kaasanitti abbaa dhimmaa barbaaduun miidiyaa 24/7 hojjechaa jirudha. Galma tokko qabaachuudhaan baroota hedduuf waliin hojjechaa kan turan AMN fi Biiroon Kominikeeshinii magaalaa Finfinnee tumsa kana dura ture caalatti cimsuun sagantaa waarkaa dabalatee sagantaalee jiraattonni ittiin dubbachuun deebii ittiin argatan jabeessuuf waliigaltee hojii mallatteessaniiru. Sagantaa kana irratti haasaa kan taasisan hoogganaan Biiroo Kominikeeshinii magaalaa Finfinnee obbo Haftaay Gabra Egzaabeer AMN teekinooloojii yeroon barbaadu guuttachuun ogeessota ogummaa fi naamusa gahaa qaban qacaree hojjisiisuun sagalee dhalootaa ta'uu isaa qabatamaan agarsiisaa jira jedhan. አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ስለ እውነት ሞቶውን እየተገበረ ያለ ተቋም ነው። አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ዳበተ ሞቶሳ ቀበተማቲ ሆጂቲ ከዳ እጀኖ ጀዱን ቀባ ካራንቲ ዳሎታ ደገፈቱ አከሚ ጀኔ yokaafnu sagantaa waarkaa har'a waliigaltee walii mallatteessinu kun isa tokkodha. 24 torban bu'uuraalee magaalaa keenyaa sagalee biyya keenyaaf jiraattota keenyaa ta'uuf hojii hedduun hojjetamaa jiru. Teekinooloojii barri irra gahee guuttachuu fi akkasumas ogeessota ogummaa gahaa qaban qacaruun hojiin bu'aa qabu hojjetamaa jira. Biiroon Kominikeeshinii magaalaa Finfinnee jiraattotaa fi mootummaa gidduutti riqicha ijaaruuf hojjechaa jiraachuu kan dubbatan obbo Haftaay gochoota badaa fi hanna ittisuuf sagantaa waarkaa irratti AMN waliin xiyyeeffannoon kan hojjetan ta'uus dubbataniiru. እንደ አዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር ኮሚኒኬሽን ቢሮ በህብረተሰባችንና በመንግስት መካከል akka biiroo kominikeeshinii magaalaa Finfinneetti mootummaa fi hawaasa gidduutti riqicha ijaaruuf hojiin hojjennu jira. Sagantaa jiraattota keenya sadarkaan jiran ittiin dhaggeeffannu rakkoo bulchiinsa gaarii kan ittiin hiiknu gochoota badaa fi hanna ittisuuf sagantaalee hedduu ni fayyadamna. Sagantaaleen keenya kun walitti dabalamuun kan waloon hojjennu waarkaa ta'aniiru. Kan ammoo caalatti jabeessuun jiraattota keenya ittiin dhaggeeffachuu fi deebii isaaniif kennuuf nu gargaara. Hojii raawwachiisaa olaanaan AMN obbo Kaasahuun Gonfaa gama isaaniitiin jiraattonni magaalaa Finfinnee odeeffannoo gahaa argatanii misooma diinagdee fi siyaasa keessatti akka hirmaataniif AMN filmaatilee garagaraan hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. የከተማችን ነዋሪ በልማት በኢኮኖሚ በፖለቲካው እንዲሳተፍ ለማድረግ ሚዲያ ትልቅ አቅም አለው። jiraattonni magaalaa keenyaa misooma diinagdee fi siyaasa keessatti akka hirmaatu taasisuuf miidiyaan humna guddaa qaba. hojiilee misoomaa hojjetamanis hawaasa bira akka ga'u taasisuuf harka wal qabachuun barbaachisaadha. muuxannoon hojiilee naannoo tokko jiru gara kan biraatti akka babal'atuuf televezyiinii, raadiyoo, miidiyaa dijitaalaa fi maxxansaan hojii hedduu hojjechaa jirra. Addis Miidiyaa Neetwork sagantaa waarkaa dabalatee kanneen biroo irratti rakkoolee bulchiinsa gaarii jiraattonni kaasan sirreessuuf yeroo hojjetu tumsi Biiroo Kominikeeshinii magaalaa Finfinnee olaanaa ta'uus obbo Kaasahuun dubbataniiru. ይህንን ስራ ደግሞ ስንሰራ የቆየ ነው። አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ብቻውን አይደለም። AMN hojiilee kanneen hojjechaa kan ture qofaa isaa miti. Tumsaan qofa osoo hin taane abbummaadhaan hojjettoota isaa sadarkaan jiran hirmaachisuun hojiilee hedduu waliin hojjechaa turre. Sagantaan waarkaa rakkoo bulchiinsa gaarii ittiin dhiyaatuu fi jiraattota biratti kan jaallatamuuf hedduu kan barbaadamudha. Kan dhaggeeffatan qofa osoo hin taane itti dhiyaatanii kan ittiin dubbatanidha. Biiroon Kominikeeshinii magaalaa Finfinnee wajjin isa kana hojjechuun keenya hedduu nu boonsa. Gara fuulduraattis AMN fi Biiroon Kominikeeshinii magaalaa Finfinnee waliin hojjechuun filannoo osoo hin taane dirqama ta'uus obbo Kaasahuun hubachiisaniiru. አዲስ አበባ ኮሚኒኬሽን ቢሮና አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ አብሮ የመስራት ጉዳይ የምርጫ አይደለም የግዴታ dhimmi AMN fi Biiroo Kominikeeshinii magaalaa Finfinnee wajjin hojjechuu filannoo osoo hin taane dirqamadha. Sababni isaa galmi keenya tokko waan ta'eef lamaan keenya iyyuu jiraattota biraan odeeffannoo gahuudha. Hojiilee kana dura eegalle kan yeroon jabeessinee itti fufuu qabnu amma haalli qabatamaan amma jirus isa kanaaf nu dirqamsiisa. AMN chaanaalii lamaan AMN fi AMN Plaasiin miidiyaa bal'achaa jirudha. Akkasumas raadiyoo 96.3 fi miidiyaa dijitaalaa barri barbaadus babal'isaa jirra. Jiraattonni odeeffannoo harka isaanii irratti akka argataniif maxxansaanis ni hojjenna. Jalqabbiin keenya fooyyee qabaatus karaan nu eeggatu fagoodha.